akka arafaatitti isinitti hima akka wallaanummaa kiyyaa waan sammuu kiyya keessan dhufe isinitti hima nama bakka bu'u ani arafaati so namni waan nama 2,100 takka keessanii jirtan namni waan ati arafaat dhiyeenya kana miidiyaa illee jirtu dubbachuuf dhuftee hin dhaggeeffannaa jettan lukkoo isa takka barreessa sila dhaggeeffachuun fene maa dhuftanii miti warri lakkii waan ati himu deemtu sin feenu jettan lukkoo isa lama let's go waan commentiin caaltaniin itti fufaan hawaasa kiyyaaniin hoogganamaan isiniin na hooggana waan ta'eef akkas okay hawaasa kiyyaan na hooggana waan isin na hooggantaniif ejjennoo keessanirra isiniif ejjedha jecha lukkoo isa takka caale neebar lukkoo isi lama hin caallee jecha nama 2,200 jettan okay na dhaggeeffadha duraan dursee assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jechuu barbaade salaamtaan kiyya warreettan amantaa biraa warreettan amantaa Oromoo bakka jirtanitti Oromoo kutaa takka nageenyi bakka jirtani sinaadha qabu jechuu barbaadeeti ani arafaati namni hasawa jiru seeraan na dhaggeeffadha jechuu barbaadeeti hinna waraabdan jedhee ada akkana waraabdanillee abdii qabanan beeka so gabaabseetu waan isiniin jechuu barbaade ala kulli hal waan isiniin jechuu barbaade beektaa warroottan nagammaddanilleen warroottan nagammaddanilleen warroottan naaf gaddatin naaf rifattanilleen afoon illaa isin jechuu barbaade duraan dursee thank you so much mee maaliin jedhe warroottan natti gammaddan warroottan naaf rifattan hedduu isin galatoonfachuu barbaade gaafiin kiyya kan lammaffaa duraan dursee Fatishaa video inni haseeta kan muramte namni wayii share natti godhe hedduu akka malee garaana nyaatte ilmi namaati rabbi maaliif jettee jechuun keessanii noolamu na dhaggeeffadha asirratti hawaasa kiyyaa ani isiniin hogganama isiniin na deeggara bakka US walirraan dhaynu maaliif garaas nyaatte jechuuni keessanii noolamu gabaabseetuma isinitti onime Fatishaa akka Fatishaatitti anamma fakkeenyaaf isinitti himaa jira malee Fatishaa irraa hin dubbachuu barbaadeeti ani Fatishaa video tana waraabaa share itti naa godha waraabaati share itti godha Fatishaan beetan isa lubbiyyeetti share naa goota yoo inni live irra jiraatellee share naa itti godhaa dhufu live irra jira inni so gabaabsee maal isin galatooma shukran gabaabsee maal isin jechuu barbaade Oromoo kutaa 10 takka Arsii hin jenne Harargee hin jenne hundi keessa warinatti artan rabbiif jecha rabbi ya la ilaha illallah muhammadur rasulullah walinnu kanneesaniif jecha rabbi Oromoo tokkon wade dhiigo tokkon wade Islamummaa takkan godhee rabbiin walitti nu fide saniif jecha afoon illaa isiniin jedhee jiran warra na miidhallee jaalibsaa thank you so much warra natti gaddallee warra natti duulellee warra na cinaa dhaabbatellee rabbiif jecha afoon illaa isiniin jedhee jira thank you so much galatoomaa hunda keessa eenyu akkanaa yaadu eenyu akkanatti yaadu eenyu akkanaaf gammadu eenyu akkanaaf gaddu baree jira waan ta'eef hundi keessan warroottan na arrabsitanilleen warroottan na faarsitanilleen wallahi lazim rabbiif jecha afoon illaa Fatishaa maal isin jechuu barbaade video tana share naatti godhaa Fatishaatti qarallee Fati anaaf fide namni walitti nu finne rabbiitu walitti nu fide rabbii waliin nu fide hangana illee wajjin teessan nuun jedhe adda baatan illee nuun jedhe ilmi namaa hin dogongora afaan namaa si dogongorsiisa karaan laa illee si meessa bakkan taan illee si oofa ani akka nama takkaatittis gaafa sammuuti jaammare heddu baay'ee ulfaataadha afaan namaa amaara si godha islaama si godha amantillee si jijjiirasiisa so gabaabseetuma maal isin jechuu barbaade Fatishaa
Sabboontu thank you so much. Fatisha arras borus si jaaladha si kabaj wajjin jirra. Ummata Arsiitillee hanganatti aartan rabbiif jecha rabbii guyyaa qiyaamaa ruuyi nu keessaa fudhatu san yoo sanitti amantan yoo yaa ilaaha illallah muhammadu rasuulallah walitti qaban rabbiif jecha afoonillaa dhiifa manaaf godhaa. Akka isin na jaalattanillee nan beeka natti aartan malee akka nan jibbine nan beeka. Akka kufaatii kiyyaa fi miidhaa kiyyan barbaanne nan beeka. Akka isin na jaalattanillee nan beeka. So afaan namaa si miidhaas si maraachaas si fayyisaas. Hedduu isin jaaladha. Hedduun isin kabaja. Bika guddoo isiniif qaba. Ani garaan kiyya keessi qulqulluudha. Ilmuma namaa na dogongorsiise. Ilmi namaa hin dogongora. Rabbiif jecha afoonillaa dhiifa manaaf godhaa. Hundi keessan Arsiin jenne Harargeen jan narratti hin dawwalina. Tokko narratti hin dawwalina. Sabboona thank you so much. Kuni yaada sammuu kiyyaati. Hundi narratti hin dawwalina. Tokko narratti hin dawwalina. Nama takka hin dhagahu. Sabboona thank you so much. Biiftuu yeetu thank you so much. Ani hedduu isin jaaladha. Hedduu isin kabajaa. Saba bal'aan hordofu. Aboona dhiisaa please. Haraa. Hedduu isin jaaladha. Hedduu isin kabajaa. Ani Harargee bakkan buhu. Fatishaan Arsii bakkan buhu. Nuti tokko kutaa bulqoqqootuun diqimii nuun qabu. Hedduu isin jaaladha. Hedduun isin kabajaa. Nama 3,100 takka irratti namni garaa keessaan laal akka jedhan nama dhiigas yoo baase aannan obaasiitu jira. Ani miidiyaa kana Fatii fidii niin fida. Fatiis nan fida laayif illeensen. Fatishaa dammoo ati waan siin jechuu barbaade. Waraabadhaa fiidootan. Fatii namni walitti nu fide. Namni qarallee walitti nu finne. Anaaf ati rabbiitu walitti nu fide. Rabbiif jecha akkuma arras borus arafaat obboleetiitii jette sanitti taaptaabii godha gaayis naqabaa jira shabakaani. Shabakaan naqabaa jira taaptaabii godha sheerii walii godha. Rabbiif jecha qarqaaree namaaf hin qarqaarree jette. So jecha kan kee tokko keessatti waan dhagee qaba. Sanillee keessaa sitti himuu danda'a. Shukran. Si hubachiisuu danda'a. Sanumaafuu waliigalatti ijoollee teenya Arsiin tanatti aartan. Rabbii jecha isin jaaladha hin beektan. Afaanuma namaan na garagalche malee hedduu isin jaaladha hin beektan. Hedduun isin kabaja. Ilmi namaa nama dogongorsiisa. Nama maraattu si godha. Fayyaa si godha. Amantiin si jijjiirsiisa. Garuu hedduun isin jaaladha. Hedduun isin kabajaa. Ilmi namaa hin dogongora. Dogongora kiyyasan dammoo ofitti beekee jira. Nama jechuun akkamii beektaa? Nama badii ofiisaa san fitti hin beekne. Nama badii isaa san osoo fitti hin beekne deemee si fakkorsanii si aarsa malee namni tokko gaafa balleessa jedhee rabbiinu namaaf araarama. Ilma namaa dhiisi. Gaafa namni tokko badii ofii fitti fudhatee balleessa jedhee taangisu sabboona. Ilmi namaa dhiisi rabbiinuu badii san siif irra taraa jecha dammoo awwaan isiniin jechuu barbaade. Warri natti gammaddan. Amma ammaa tanaa warri na jala deemtanii kufaltan. Wallahi dilii narraa dhiqattan. Dilii tokkicha narraa dhiqattanan. Ani akka rabbiin kee noometti jira. Nama 2,100 jirtan. Meena dhaggeeffadhaa. Sagalee teenallee waraabbadhaa. Wallahi la'azim lubbiyyeen takkanaati namni jettan dilii narraa dhiqattan. Ijoolleen teenya ta'a Harargeetilleen. Waan isiniin jechuu barbaade. Hundi keessanuu galatooma. Warri naas qeeyxan. Warri naafis dubbattan. Mal na biraa qabdanan. Galata na biraa qabdan. Maaliif rabbiif jechaan isiniif dhiise. Waa hunda rabbiif jechaa yoo irra tarte bareedaadha. So ani Fatishaa Arraas
baruus nin jaaladha nin kabaj bika guddoon isaaf qaba. Ilmi namaa si dogongorsiisa faamiliitii wanni isinaaf hubachuu qabdan. Akka ati fakkaanne hunda si godhuu danda'a. Waan ati firraaneen hunda si godhuu danda'a. So wanti irra dhufee hawaasa dila kanarratti walitti qabaa isiniin jedhee dubbadhe kana yoon balleesse balleessanaan jedha. Mee warri dhuguma isaasan duraanillee rabbumaaf jecha miidiyaa kana rabbumaatu walitti dhufee malee waa waliin beeynu Oromooti. Rabbiif jecha lubbiyyeetii yasii fixadhee jira warri jettan lakkoofsa qabarreessa. Lakki isiin fixannee warri jettan dammoo wanni balleessaa bira tarin jiru. Badiiti yoon ofitti fudhachuun waan guddaadha. Badiiti yafitti fudhadhee hawaasa kana duratti bahee ijoollee teenya ta'a arsii isin jaaladha. Dogongoraa tunna godhe dhiifama naaf godha isiniin jechuun kiyya. Hawaasa nama 2,400 irratti isiniin jechuun kiyya waan isin jaaladduuf waan isin kabajuuf. Afoon illaa isiniin jedhee jira. So anarra afoon illaa isiniin jedhee dhiifama isiniin jedhee yoo isin deemtaniituma arraba natti baastanii natti kofaltan rabbiin gafuu isin qabaa beeki. Haqaan isinii qaba ammaas isin jaaladha yoon isin abaare. Si galee rabbi irratti nama dhiisuun gaarii miti jechuu barbaadeeti. Gabaabseetuma Fatishaa yoo laayifii jiraate deemaatii laalaa kottaa namni takka jecha. Yoo inni Fatishaan laayifii jiraate laalaa kottaa laayifii galaan isaa wajji. Hayyee galii warri jettan lakkoofsa 5 barreessaa. Saniifuu isin jaaladhaa isin kabajaa. Wallahi bika guddoo isiniif qabaa. Akkuma duraanii sanitti illee ani gandummaan beeku na beeytan durillee. Mee gandummaan an beeka mee uummata kiyya mee faamiliitii dhugaa rabbii dubbachuuf. Ani gandummallee hin beeku. Namallee hin baratu. Of ta'ee jiraadha. So ilmi namaa si dogongorsiisa. Dogongora guddaa keessa si galcha. Nama ati galatan beeyne nama jazbaa nama maraattu si godhe uumamaa keessaa zeeroon si baay'isa. Video wayii takka namni na share natti godhe video fati taakkee so much. Video fati takka namni Samiraa Orootii galatoon. Namni wayii video wayii share natti godhe video sana akka malee qalbii na tuyxe. So waa heddullee asoon barbaadu nu beeytan miidiyaa kanarratti waan jiru. Thank you Jibril. So Oromootii baay'ee sin jaaladha. Baay'ee sin kabajaa. Deemaatii Fatishaan akka jiru gastii ilaalaati. Kota yoo inni gastii jiraate itti ergadha laayifii seenna. Yoo inni gastii hin jiraanne rakkoo miti. Isinumaa wajjin nama tokko ol galchee haasoyinee irraa baha jecha. Mee namni ilaaltanii deebitanii jiratti naan as keessaa. Ni jira jechaa jiran. Okay yoo jiraate mee ni jira warri jettan mee.